harka fuune daqottootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 71 geenye jirra sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jeernaaltichi kun qaxaleen keessan habdaamu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayib laayik sheer gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 71 guyyaa har'aa fudhadhee dhufettoon darbeen dura torban lamman sadan kana keessa fuula feesbuukii keenya keessatti wal dorgommii wayii qopheessanii turre. Wal dorgommiin kun waa'ee piikcharaa harkaan bocoluuti. Dargaggoota hedduu ijoollee qaroo turratti hirmaate namoota 5 hafee jira. Namoonni sun egaa suuraadhuma wal fakkaataa 1 kaasaa jiru. Innis kan goota keenyaa Hacaaluu Hundeessaa yaadannoo isaa 1 ijoolleen ol guddattuun dargaggoonni qaroo qarreen keenya goota keenya nuuf aarsaa ta'e kan akkatti yaadannuu fi piikchara isaatu bocolamaa jira. Ispoonsara nama 3 nama arfan tokko argannee jirra. Nama 1-2 yoo arganne nuti tola baay'ee warri waan kana ispoonsara gochuudhaani. Piikchara Hacaaluu harkaan bocamee mana keessanitti isiniif kennama. Guyyaa 2 isinii hafee jira. Ispoonsara gochuudhaan ijoollee kana jajjabeessuu warri barbaadan dafaatiin nuquu namaa isiniin jenna. Chaansii guyyaa 2 duwwaa qabdu guyyaa 2 booda wanti kun cufamaadha. Warri ispoonsara nu godhes wanti kun gaafa xumurame finnee gara hawaasaatti hin beeksisna. Yaadannoo Hacaaluu 1 ittiin godhaa jirra. Akkasumas fuula feesbuukii keenyaa habdaamu lamurratti namoonni baay'een keessan piikcharoota qabsaa'ota keenyaa gootota keenya hedduu harkaan bocoluu natti ergaa jirtu. Ani garuu sana maxxansaa hin jiru. Yeroo ammaa kana wanti irratti xiyyeeffadhee hojjechaa jiru waa'ee yaadannoo artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa waan ta'ee fi yaadannoo isaarra jirra. Namoonni kan isaa kaastanii isiniima maxxansaa hin jira. Warri immoo suuraan tokko natti hin tolle bira darbaa hin jira. Waan natti hin tolle hawaasatti fiduu waan hin barbaannee fi isin tuffachuu disrespektii isin gochuudhaan miti. Waan natti hin bareenne hawaasatti hin fidu. Garuu namoonni baay'een immoo piikchara Jawaar Mahammad faa, Jaalle Marroo faa, Obbo Daawid faa, Obbo Baqqalee faa kaastanii natti ergaa jirtu sana maxxansaa hin jiru yeroo ammaa kana keessa. Yeroo ammaa yaadni keenya fokosii wanta irratti goone jirru waa'ee haceetii yaadannoo hacee irra jirra. Egaa namoonni wanta kana cinaa dhaabbattanii ispoonsara gochuu barbaadan ammas yoo jiraattan guyyaa muraasatu hafee jira. Dafaa nuquun namaa isin jenna galatooma. Ergaa baay'eetu gara biyya Arabaa kana keessaa nuquun namaa jira. Rakkoo yeroo ammaa ijoolleen Oromoo biyya Arabaa keessatti irra gahaa jiru. Mana hidhaa Riyaad keessatti rakkoo hamaa keessa jiru. Ijoollee xiqqoodhaa haga nama guddaatti rakkoo hamaa keessa jiru. Eenyutti imanna? Eenyutti iyyannaaf? Sagalee nuuf ta'a jechaa jiru. Ijoollee kana bakka isaan jiran keessaa kan furmaata kennuufi danda'u embaasii Itoophiyaa duwwaadha. Warri embaasii Itoophiyaa keessaa hojjetan kan akka Obbo Leencoo Baatiifaa waan kana argaa jiru. Ilaalaa jiru. Dur nu agarreen hin dhageenye jennee jara kanatti iyyanna. Har'a immoo ija isaaniitiin ilaalaa jiru. Haala ijoolleen keenya keessa jiran hubachaa jiru. Fuulla isaanii dura jira. Viidiyoon maxxanfamaa jira. Sooshaal miidiyaa keessa jiru. Wanta kana guyyaadhaa gara guyyaatti ilaalaa jiru. Akka mataan ijoollee kanaaf furmaata kennuu kan danda'u mootummaa biyya keenya bulchu duwwaadha. Mootummaan waan godhamaa jiru kana argaa jira. Akka Oromootti walitti dhumne wanti nuti gochuufi dandeenyu maaltu jira? Haala nama gaddisiisu keessa jiru godhu akkasitti. Mee akka mataanuuf akka Oromootti? Mee maal agoonuuf akka Oromootti? Waan mootummaan hin agarre, waan mootummaan hin dhageenye, akka mootummaan arguuf sagalee taatee mootummaatti himta kana argaa jiru. Ambaasaaddar Leencoon guyyaadhaa galgala waan kana ilaalaa jira. Kan isaan furmaata kennuuf hin dandeenye eenyutti himan? Waaqa kadhachuufiin ala, waaqatti bo'uun ala maal agoon? Ummati keenya, ijoolleen keenya rakkoo hamtuu keessa jira. Mee maal agoonuuf? Garaa isaanitti jabaanne miti. Garaatu nu boore. Lafatti iyyannu dhabne. Dheengadda alagaatu ummata keenya bulchaa jira. Alagaan afaan keenya dhaga'u jenneeti kan iyyaa turre. Har'a garuu warri wanta kana biyya keenya geggeessaa jiru. Har'a ambaasaaddara kan ta'ee jiru. Nama akka koof akka keessan afaan tokko waliin dubbannudha.
ilaalaa jiru wanta kana maal agoonu hin rakkanne eenyutti himnu akkamittiin sagalee haataanuuf haala hamaa keessa jira sabni keenya biyya keessaa rakkoo keessa jira biyya ollaatti rakkoo keessa jira kunoo baqatee biyya ambaa keessatti rakkoo keessa jira maal haataanuuf akkamittiin sagalee haataanuuf akkamittiin ayyiluuf iyyinee hoo eenyuun dhageessifna dhagaa jiru. Eenyutti agarsiifna argaa jiru maal agoonu haala hamaa nuti ta'e waan isaanii maaloo ijoollee keenyaaf dirmadha dargaggoon biyya ambaa keessatti akka ta'aa jiran kun utuu biyyi isaanii nagaa ta'e biyya keessa jiraachuu danda'u ta'e biyya ambaatti akka hin taane ijoollee kanaaf dirmadha warri biyya geggeessaa jirtan warri biyya bulchaa jirtan warri aangoon isin harka jiru. Warri hidhaadhaa baasuu dandeessan warri furmaata kennuu dandeessan ijoollee kanaaf dirmadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya marsaa 71ffaan guyyaa har'aa uddeelladhee isiniif dhiyaadhe egaa sirboota baay'eetu jira gidduu kana ergama sagantaa Gingilchaa marsaa 70 haasee asitti. Sirboota 4tu gallakkifamee jira kamirraa haasa'een kamiin dhiisaleen baay'ee haala hamaa keessan jira gara fuula duraatti qabadheen isiniif dhiyaadda garuu jecha tokkotu yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa kana keessaa waggaa hedduudhaaf gaaffii natti ta'e tokkotu jira jechi gosa lamatu jira tokko oromoon eenyummaasaa gaafa jaallatu afaansaa gaafa jaallatu sabboonummaasaa oromummaasaatti gaafa boonu halagoonni biraan oromoon ittiin jedhan tokko xabbaabiidhaa fi zarenyaa ittiin jedhan tokkotu jira. Jecha kana yeroo darbe Gingilchaa irratti afaan Amaariffaa wayii caccabsee irraa haasa'een ture. Har'a waa'ee sanaa irraa haasa'uuf miti. Oromoomaaf Oromoo gidduutti immoo jecha itti gargaaraman tokkotu jira. Inni waa'ee xabbaabiidhaaf zarenyaa sun kan alagaan Oromoodhaan jedhutu jira. Inni kun immoo Oromoof Oromoon kan waliin jedhu nama hojii hojjete ittiin mataa keessa dhahuudhaaf, ittiin nama cabsuudhaaf, ittiin nama teessisuudhaaf, ittiin afaan nama qabsiisuudhaaf. Jecha yeroo baay'ee itti gargaaraman tokko innis maanni gandee yookiis immoo gandummaa qabaa waa'ee gandeef gandummaa qabaan kun yeroo baay'ee hawaasa keenya keessatti hin deddeebi'a sooshaal miidiyaa kana keessatti nama hojii isaa jibban tokko nama dha'uu barbaadan tokko nama afaan qabsiisuu barbaadan tokko xiyyi ittiin dhaamu gandummaa qaba gandeedha ittiin jedhamu maal jechuudha gandeen kun. Maal jechuudha obbo Taayyee? Maal jechuudha? Hiikaa gandummaadhaaf gandee kanaaf kennamuun barbaadee dhabe. Jechi kun dhuguma Oromoo keessatti jecha fayyadudha. Ganda kamitu ganda kamirra fooyyee qaba? Ganda kamtu bilisoomee ganda kamtu gabrummaa jala jiraate inni gabrummaa jala jiru sun isa bilisoomeen gandummaa ittiin jedhan. Hundumti keenya walqixxee garba. Hundi keenya walqixxee rakkoo keessa jiru. Hundi Oromoo jechi kun yeroo baay'ee Oromoof Oromoo gidduutti jecha itti gargaaramudha. Ganda Oromoo isa kamtu bilisoome ganda Oromoo isa kamtu hin bilisoomne inni hin bilisoomne sun warra bilisoomeen immoo gandee ittiin jedhan. Gandee jechuun hoo maal jechuudha akkanaa ifutti eeriyaa tokko natti fakkaata gandee inni jedhan kun akka gandaatti kan yaadu kun eenyudha. Jecha yeroo hundumaa ittiin wal cabsuudhaaf itti gargaaramu malee dhugumatti waa'een gandeef gandummaa kun Oromoo keessa waan jiru natti hin fakkaatu. Yeroo baay'ee garuu nama hojii hojjetu ittiin afaan qabsiisuudhaaf ittiin mataa keessa dha'uudhaaf jecha itti gargaaramanidha. Kamtu foon kamtu golta? Nuti Oromoo jennee akka Oromootti dubbanna. Oromoon garuu kutaa hedduu qaba. Kutaan kamiyyuu kutaa kamirra hin caalu. Kutaan kamiyyuu kutaa kamii gadis immoo miti. Hundumtuun walqixxee garba waliin gabroomne waliin bilisoomna gandi ilma nugusaa ta'e gandi ilma garbaa ta'e tokko hin jiru Oromiyaa keessa Oromoon akka Oromootti waliin gabroomne Oromoon akka Oromootti waliin gabrummaa keessa ba'a. Bulchaan biyyaa eessaa haa dhufu muummichi ministeeraa eessaa haa dhufu nugusichi eessaa haa dhufu ganda wayii bilisoomsee ganda wayii gabrummaa jala kaa'uufis hin deemu. Maaliif walitti hidhaa jira Oromoon wal keessa hidhaa jira addaan ba'uu hin danda'u ganda kanatu gaariidha ganda kanatu gadheedha waan jettu hin jiru gandi hundumaan gandi Oromoo qeen Oromoo hundumtuun wal keessa jira
jechu kun gaan yeroo hunduma akkuma warri kaan ittiin Oromoo cabsuudhaafi zarannyaaf tabbaaf jedhanii Oromoon immoo nama isa keessaa waa hojjetu nama isa keessaa hojii hojjetu afaan qabsiisuu gaafa barbaadan warri nama hojii hojjetu kanan jaalladhanne jecha kanatti fayyadamu. Hojii isaatiin hin morman. Namni gadi ba'ee ganda faarsee ganda biraa xiqqeessee ganda biraa immoo ol kaasee ganda biraa gadi buusu hin jiru argee hin beekan. Kashalabbeen tokko tokko garuu kan nama arrabsitu kan ganda arrabsitu jiraachuu dandeessi. Garuu gandummaa miti sun kashalabbummaadhaan sun. Inni gadi ba'ee ganda biraa arrabsee ganda biraa faarsu yoo jiraate kashalabbeedha malee gandummaa miti. Gandummaan bari yoo qeekee jaallatte iddoo biraa jaallatta. Yoon of jaalladheen si jaalladha. Garuu maali gandummaan? Gandeen maal? Jecha kana yeroo baay'ee sooshaal miidiyaa kana keessatti waanan maxxansu waanan haasa'u jalatti namoonni tokko tokko afaan na qabsiisuu warri barbaadan itti gargaaramu. Ifa manaa godhaa waa'ee koorraa haasa'u miti fakkeenya fudhadhee haasa'uun dirqamanna irra jiraata. Maqaan hamaan ooftee haasa'uutee rakkoo biraadha waan ta'eef ofii koorraa gaafa haasa'u ofii koo of dhaaduudhaa fi eenyummaa koo isinitti immoo fotoon taane fakkeenya gaarii barumsa gaarii ijoolleef akka ta'uufin yeroo baay'ee waa'ee koorraa maqaa of dhahee haasa'a. Kanaaf na of kalchaa yeroo itti yeroo waa'ee ofii haasa'a miti. Barreeffama kanan ilaala yeroo gandee gandummaa qabdaa jiran kana ilaaleen dhuguma gandummaan ana fakkaata ta'eennaan sirriidhaa jechuutti ni murteesse. Gandummaan ana fakkaata ta'eennaan gandummaamti sun iyyuu sirriidhaa. Afaanni haasa'u afaan Oromooti. Wanti irraa haasa'aa jiru waa'ee Oromooti. Oromoo isa kamiin gadi qabee isa kamiin utuu ol qabee hin dubbatiin dhufee namni tokko gandummaa yoo siin jedhee egaa namni kun gandummaan sun sirriidha. Mee fakkeenyuma tokkoon isin itti fagoo dhaquun barbaadu. Haaluma jireenya koo kana keessatti nitu fakkeenya isin fudhadha. Namoota akkasiitu akkasittiin mataan isaanii keessa gadhaa'amee golatti galanii jiru. Namoota akkasiitu gaafuma gadi ba'anii waa haasa'anii jecha hin taane ittiin jedhan namoota baay'een argina. Sooshaal miidiyaa kana keessatti qaanqee shoo waggaa 6ffaa koo keessa jira. Waggaa 6 kana keessatti muuxannoo baay'een arge. Namoota sooshaal miidiyaatti gadi ba'anii otoo haasa'anii jechoota babbareedaan baay'ee nama barsiisuu danda'an osoo jiraatanii gadi ba'anii haasa'uu sodaatu. Maaliif arraba sodaatu? Jechi akkasii kun namoota baay'ee manatti galche. Warra akka keenya mataa jabaatee dinneedhuma fuuldura dhaabbannee ittiin bookkisaa oollu malee. Namoonni waan akkasii kana hin dandeenye arraba hin dandeenye meeqatu golatti galee jira. Osuma kana nuun jedhani gandummaan kun maal amma gandummaadhaaf taa'uun yoo siin jedhan tokko haalli akkaataan itti mana koo keessatti jiraadhee ittiin bultii ijaarradhee jiru gandummaan fakkaatu gandummaan sun eessaa dhufe? Haasaan sooshaal miidiyaa irratti gadi ba'ee haasa'u waa'ee gandummaan qabu gandummaan sun eessaa dhufe? Dhagaa ittiin afaan nama qabsiisanidha. Bultiidhuma koon fakkeenya isinii fudhadha. Haati warraa koo biyya Kanaadaa taa'een fuudhe. Waaqayyoon galatu maatii guddaa maatii bareedaa keessaan fuudhe carra qabeessa. Bultii waaqatu ijaaranna jiranii fakkeenya isaa an irratti hin argeenye. Bultii waaqan namaa ijaara. Naman hin beenne naman argee hin beenne karaa obboleettii kootii wal bareen fuudhe. Bultii waaqatu ijaara waan ta'eef maatii guddaa keessa dhaqee na kaa'e. Maatii kabajaa qabu keessa na kaa'e. Maatii sabboonaa keessa dhaqee na kaa'e. Maatiin kun maatii Oromooti. Oromummaa duwwaa otoo hin taane haati warraa kiyyaa abbaan see nama tuulamaati. Haati see nama hilluu abbaa booraati. Abbaan hojiidhaaf jimmaa dhaqanii utuu jimmaa keessaa hojjetanii haati sachi hojiidhaaf dhufanii jimmaatti wal arganii achitti wal fuudhan. Haati warraa kiyyaa jimmaatti dhalatte. Abbaan see tuulamarraa naannoo Gindabaratirraa achi dhaqan. Haati see hilluu abbaa booraarraa achi dhufan. Aneessaan dhufe agartanii? Ati wallaggarratti dhaladhe haati manaa kiyya jimmaatti haati see hilluu abbaa booraadha. Abbaan see tuulama agartanii maatii Oromoo. Oromummaa yoo ife amma Oromummaan kana caalu eessa jira? Nama akkasittiin bultii isaa ijaarrate natti dhufte gandee yoo jette eenyutu gandee dhasii moo namicha kana gandeen. Kana yeroo baay'een dubbanne barreeffama tokko tokko irratti intala tuulamaan jedha malee waa'ee haadhaa waa'ee abbaa bakka dhalootaa dubbaddee hin beeku. Yeroo baay'ee hin dubbaddu maaliifan hin dubbaddu yeroo hundumaa waan lafa kaawwadha. Bormaal akka ta'u nan beeka waanan irraa hambifadhe faatu jira lafan kaawwadha yeroo biraan haasa'a.
nama akkasii kana nama immoo gadi ba'ee Oromoo hundumaadhaaf sagalee ta'ee hojjetu kanaani gandummaa qaba gandeedhaatti hin jettan mee isa kamtu gandummaa fakkaata? Gandummaan sun anaan fakkaata yoo ta'e sirriidhaan isiniin jechuu ka'u kana. Nama loqooda isaallee geeddarachuu dadhabe tokkotu gandeedhaanaan jedha. Nama lokaalii keessaan baana. Dheengadda laayiv viidiyoo irratti waa jecha wayii isiniif dubbadheen ture. Biyya faranjii kana keessa biyya amma jiraachaa jirru kana keessa fiish taankii jira. Fiish taankiin kun taankii waan akka barmeelii mastaawotii qabu mana keessa kaa'atte qurxummii geexiidhaaf keessa kaa'attudha. Goldfiishii keessa kaa'atte qurxummii geexiidhumaaf mana keessa deemu. Taankiin ati bishaan itti guuttee keessa kaa'attu kun xiqqoo ammanaa sana yoo ta'e guddinni qurxummiis baay'ee xiqqoo taati. Taankichi immoo guddaa taanaan qurxummiinis akkasuma guddachaa deemti. Akkumati waan bishaan itti naqxisana guddisaa deemtu qurxummiinis yeroo guddachaa deemu akkuma kana guddata. Qurxummiin achi keessa kaa'amu kun goldfiish jedhamti. Qurxummii akka warqee wayii fakkaattudha. Qurxummiin achi keessatti horsiifatan mana keessa geexiidhaaf kaawwatta. Akkumati waan bishaan itti naqxee keessa kana guddachaa deemu sunis sii guddachaa jira. Akkuma lafa kiyya bal'ifachaa deemu. Akkuma dirree kiyya bal'ifachaa deemu akkuma kutaa Oromiyaa hundumtuu kan kooti jechaa deemuun bal'achaa deema. Yoo of dhiphisee ganda tokko keessa of kaa'e anatu dhiphoodha. Akkuma qurxummii sanaa dhiphadheen guddadhaa jechuudha. Kanaafan yeroo hundumaa waa'ee Oromoof Oromummaa kanarratti akka nama bishaan daakuttanii daakala natti tole. Because Oromoo hundumaa kan kootee deemu fudhata. Biyya kanaadaa irraa ani gaafa biyya deddeebi'aa ture guyyaa tokko Gondariin dhaqee ilaalee hin beeku. Guyyaa tokko aksumiin dhaqee dhagaa sana ilaalee hin beeku. Guyyaa tokko immoo cherchii dhagaa irraa hojjetame laallibalaa dhaqee ilaalee hin beeku. Wanticha jibbee miti. Carraa ani biyya dhaquu argadhutti biyya koo waliin ga'an jedha. Wallagga yeroo laman dhaqe, Harargee yeroo laman dhaqe, Jimmaa yeroo tokkoon dhaqe, Arsii keessa yeroo tokkoon dhaqe, Kamisee yeroo tokkoon dhaqe. Silaa carraan amma deebi'ee deemuudhaaf ture kunoo waggaa jahan dhanne eessa dhaquufan ture? Hilloo abbaa booraa dhaquufan ture. Yeroo gabaabaafan biyya dhaqaa hojii dhiiseen deema waan ta'eef yeroo gabaabduu qabu kanatti biyya koo waliin ga'uu barbaada. Jimmaa gaafa naqu biyya koo naqa jedhee laammashee maskootii irra harka kaa'adhee makinaa uffadhee naqa. Harargee gaafa naqu laasiisan akkasittiin awwadaa'ee mangaagaa guuttadhee dhaqa. Kamisee gaafa naqe akka kana shufeeriidhaan naqeen beeku biyya koo keessan deemaa jedhee dachii Oromiyaa bareedduu kana daawwacha qabeenya koon daawwachaa deema. Finfinnee irraa kaasee ginoo haga kamiseetti bareedina isaa kana daawwachaa. Haga Harargeetti ginoo achi dhaqeen diree dhawaa keessa gahe galamsoofaa dhagee qabeenya kiyyan ilaalaa deema. Nama akkasiitu gandummaa qaba. Gara artii irratti yoo dhuftee ilaalte sirboota an xabadhu sirboota yeroo baay'ee sirboota iddoo adda addumaati. Sirba aadaa sirba shaggooyyee laman xabadha. Kan Wallaggaa laman xabadha. Jimmaa laman taphadde, Kamisee laman taphadde, Baalee tokkoon taphadde. Hamma naa danda'ametti Oromiyaa irra naannee kan Matakkali eebbisaa addunyaa taansee kan taphate ana. Biyya kooti, qe'ee kooti. Jechi kun jechi amma itti gargaaraman kun gandummaadhaaf gandee namaan jedhan kun jecha ittiin afaan nama dhahuudhaaf jecha ittiin manatti nama galchuudhaaf yeroo baay'ee itti gargaaramanidha. Jecha kana warri siin jedhanii nama sin beenne miti. Nama eenyummaa kee wallaale miti. Akkumati waa'ee dantaa tokkummaa Oromoo eenyutti iyyuu dabarsitee laanne warra beekantu maqaa jijjiiratanii dhufanii Caalaa yookaan Mahammad yookaan Tamaam yookaan immoo Biqilaa jedhanii dhufanii maqaa jijjiiratanii ittiin siin jedhu. Kun maanni ittiin hojii manaa nuu kennuudhaaf deemu. Waa'ee gandeef gandummaa fidanii addaan nu baasuudhaaf deemu. Waa'ee gandummaaf gandee fidanii addaan nu diiguudhaaf deemu. Garuu tokkummaan Oromoo feesbuukii irratti hin ijaaramne, feesbuukii irratti hin diigamu jedheen kanaan dura haasa'e har'as kanuma na haasa'a. Waa'ee dantaa tokkummaa Oromoo eenyutti akka hin dabarsisee hin laanne waan beekaniif yeroo hundumaa maqaa jijjiiratanii dhufanii jecha kana namatti gargaaramu. Sababiin kanarraa haasa'u namoota baay'ee akkasitti manatti galchan. Namoonni arraba sodaatanii manatti galtan gadi ba'aatti waliin falmadhaa. Waa'ee dantaa Oromoo eenyutti iyyuu dhiistanii manatti galuun qabdan. Waa'ee dhiigummaa yoo sitti dhaga'ame jechuudha. Arrabni abbaa fedhee dudduubatti nuun deebisu. Arrabni abbaa fedhee waa'ee Oromoo haasa'uurraa dudduubatti nan deebisu.
ati gande ganda jechuu dhiiste sa'aatii 24 la mataadhaan dhaabbattee jechaa oolte an tokkummaa oromoo na biratti yeroo hundumaa dhiiga qabsaa'ota oromoo meeqaan addaan hin baanu jedhanii shinniggaa keessatti warri lubbuu isaanii wareega sadatu amaanaa nutti kennan maal jedhanii jaallawwan qabsuuf kufanii oromiyaa bilisoomsuuf hadhaa du'aa dhugan ni jedhu suni na biratti bakka qaba. Feesbuukii irratti nama xiqqeessuu nama arrabsuu hojii karaarraa nu deebisiisuu abadan kanaan dura yaalamee ture. Gingilchaa koo marsaa 69 keessatti waa'ee sagalee milixxee baatee irratti waa haase waa'ee sagalee Dr. Abiy irratti. Achi keessatti qabsaa'ota Oromoo sadii afuriin maqaa dhahee haase. Hayyuu duree bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa, obbo Leencoo Lataa, durataa Kaafaa'oo Piroofeesar Mararaa, obbo Galaasaa Dilboo faan maqaa kee haase. Namoota amma maqaa kaasee haasee kana Dr. Abiyyiinis sana keessa jiru waa'ee warra kaanii namni waa jedhan jiru. Waa'ee dhuma obbo Daawud Duwwaa irratti garuu dhagaa meeqan natti guurame. Oloon lamma gidduu kana maaloo arrabse kutaa akkasii arrabse warra sanatu narratti oofsisiisa. Nan beeka. Maqaa jijjiiratanii dhufanii warra kana godhan warra sana. Silaa namichi isin fuuldura taa'u kuni sammuun keessan qulqulluu sammuu Oromummaa qabaate waa'ee adda bilisummaa Oromoof sagalee ta'u irratti namni badhaasa guddaa argachuu qabu sila ana ture. Bara 2016 keessa yeroo hundumtuu sooshaal miidiyaa irraa galee fuuldura dhaabbaddeen waan an hin beekne keessa galeen balbala cufaddeen intarneetii akkaataa itti viidiyoo ijjitii godhan kana bare dhaaba adda bilisummaa Oromoo na guddiseef sagalee ta'uun qaba jedheen fuuldura dhaabbadde. Hoogganaa guddaa tokko na yaadadha intarviyuu gochuudhaaf jaarsummaa meeqa nan godhe. Olola yeroo san adda bilisummaa Oromoo irratti oofamu kanarraa dha'uu qabna gadi ba'aatti haasa'a jedhee gara sooshaal miidiyaatti fidee haasofsiisuudhaaf maanguddoo shaniin intarviyuu godhe. Na biratti dhufee haasa'uu jibbee miti. Arraba sooshaal miidiyaa irraa baqateeti. Sana fuuldura dhaabbannee dhaaba kanaaf utubaa taane har'a garuu dhaaba adda bilisummaa Oromoo hayyuu turee irraa maa maqaa kaasaa dhagaan meeqa nurratti gala gaggala. Waggaa 18 biyya faranjii jiraanne koonsertii irratti dhannee taphachuu horii kennuudhaan maal gachuudhaan guyyaa tokko namni waan hin jiran jiru. Dhaaba kana ciraa dhaabbanne guyyaa tokkitti jecha tokkitti hayyuu turee adda bilisummaa Oromoo irraa sababiin haasa'ee fi dhagaa meeqa natti guuran. DC kana keessa jiru maqaa maqaadhaan beekna. Suwiidiin kana keessa jiru ijoollee dhuma xiqqoo waa barattee jettu kitaaba fa'a nama barreessedha. Addi bilisummaa Oromoo jechuun Oromoo bilisoomsuudhaaf qabsaa'aa jira tokko animmoo Oromoo keessaa ana. Bilisummaan kun maanni? Bilisummaa wayyaalee duwwaa narraa koffisuudhaaf gabroonfataa narraa koffisuu duwwaa miti. Bilisummaa haasaati. Qabsoon ati qabsoofte dhugumaan qabsoofte yoo ta'e yoon haasa'a ta'e bilisummaa sanaaf qabsaa'aa jirta amatti bilisummaa akkanaa sa'uuf. Naman xiqqeessaa, dhaaban xiqqeessaa, hayyuu dureen xiqqeessaa kun balbala kooyyuun ba'uun beekta. Garuu maaliif haasa'a? Maalummaaf maqaa hayyuu duree kaastee haasofta? Maaliif maqaa hayyuu duree kaastee haasofta? Maaliif maqaa obbo Leencoo kaastaa namni naan jedhan jiru? Maaliif maqaa obbo Galaasaa kaastee dubbatte namni naan jedhan jiru? Maaliif maqaa Piroofeesar Mararaa kaastee namni naan jedhan jiru? Maalummaaf maqaa hayyuu duree kaastaa wal'aalaan kun maaloon kun jettanii warri dhagaa guurtan mirgan itti qaba. Mirgan itti qabaafi. Addi bilisummaa Oromoo kan kooti. Addi bilisummaa Oromoo anaanna bilisoomsaa jira. Addi bilisummaa Oromoo bilisummaa kiyyaaf qabsaa'aa jira. Qabsaa'u duwwaas immoo miti har'a bakka namma taa'ee haasa'u kana qabsoo addi bilisummaa Oromoo godheen taa'ee haasa'aa jira. Bu'aa adda bilisummaa Oromoo bu'aa qabsaa'ota Oromootan maqaa isaanii himadheen biyyaa beeku. Yeroo dhuma isaan wal ga'ina waaman dhaqee sirba lama sadii sirbee deemu yeroo horii kennaa jiran kennuu duwwaatoo hin taane waan natti hin fakkaanne haasa'uun sun iyyuu sanaaf qabsaa'aa jiru akkan haasa'uuf akkasittiin na barsiisan galtan. Yaafa namni waa'ee dhaabaa irraa haasa'u mataa keessa gaddaa jedhanii osoo hin taane wal dhaggeeffadhaa qeeqa walirraa furadhaa wal gorfadhaa jedhanii nu barsiisan isaantu na barsiise. Lafa qabsoon daraarte sana keessatti guddanne waan ta'eef kana keessa dhuunfne laa. Kanaaf mirga kana narraa mul'uu dandeessu. Mirga adda bilisummaa Oromoo dhaaba kiyyarraa, dhaaba na guddisirraa,
dhaaba asiin nagee irraa haasa'uu sana narraa mul'uu hin dandeessu. Anis dabarsee sitti kennu. Maqaa keessan yemma fidee poopulaarii isin gochuun barbaaduun maqaa keessan bira darbee dhiisee akkasitti haasa'aa jira. Namni tokko gaafa dhaabarraa haasa'u Gingilchaa 71 jedhaman. Gingilchaa 70 keessatti yoo xiqqaate Gingilchaa 65 waa'ee mootummaa irraa haasa'eera. Waa'ee Dr. Abiyyii irraa haasa'eera. Waa'ee Obbo Shimallis irraa haasa'eera. Waa'ee Obbo Taayyee irraa haasa'eera. Waan baay'een jedhan miseensi isaanii tokko ittiin dhuftee maaf akka jettanaan jedhanii jecha isin naan jettannaan hin jenne. Sagantaa tokko keessatti daqiiqaa tokko itti sekendii muraasan haasa'ee fi hamma isin dhagaanatti gurtan isaan naan hin jenne. Egaa har'a inni mirga maarkinaaf kenne kana narraa mul'uu barbaaddu mirga kanaatiin bori yoo naalaatti akkam na gochuuf deemta. Gingilchaa hamma kana haasa'e keessatti guyyaa tokkotti maaliif maqaa Dr. Abiyyii dhooftee haasofte maaliif Obbo Shimallisiin akka jette namni naan jedhan jiru. Jabaadhu naan jedhan gurguddaan isaanii onatti barreessan jabaadhu naan jedhu. Ati garuu na xiqqeessuu barbaadda. Warra akkasiitu maqaa dhaaba keenya xureessisa. Kabajaa jaalala ulfina guddaan qaban dhaaba adda bilisummaa Oromootiif. Ani ilma adda bilisummaa Oromooti. Isan na guddise. Isatu na wixine. Bakka namma taa'u kana dhiiga qabsaa'ota meeqaan hin ta'an. Iskoolarshiippiin hin dhufe miti gaana. Sana himadhee hin dhufe. Riifiyuujii kaampii keessatti sana himadhee hin dhufe. Dhugaadhuma jirtuun himadhee dhufe waan ta'eefi dhiiga qabsaa'otaati. Bu'aa qabsaa'ota Oromooti ani. Kanaaf yeroo ijoolleen jaalli elemoo qilxuufaa biyya Yaman keessatti sagaleen isaanii ukkaamaman barbaadee sooshaal miidiyaatti fidee kennuu har'a dhufanii kan aadaa jiru. Kun bu'aa ilma isaaniiti kan godhe. Maaliif elemoo qilxuunaaf aarsaa kaffale lubbuu kaffale har'a akka nafaan kana dubbadhuuf elemoo qilxuutu lubbuutti dhabe baarootumsaatu lubbuutti dhabe jaarraatu lubbuutti dhabe jiranaal taaddasaa birruutu lubbuutti dhabe qabsaa'ota meeqatu itti wareegame akkan har'a as taa'ee haasa'uuf amaanaa isaanii nyaaddaan. Waa'ee hayyu duree irraa haasa'uun itti aanaa hayyu duree irraa haasa'uun mirga guutuun itti qaba. Hagan nama xiqqeessinatti, hagan nama narrabsinatti. Waa'ee isaanii irraa obbo Daakuutiin fuuldura osoon ijaan argee waanuma namma jedhu kanan fuuldura taa'e taasisa. Gammadanii adda koo dhungatu maleessa akkasin na gochuu barbaadan nan godhan. Guddina isaanii waanta hin ta'eef isaantu nu guddise qaba. Dhugaan haasa'a kunu. Yerooti waa hojjettu. Namni waa hojjetu yoo hojii hojjechaa jiraadde dogoggore nama hojjetu dogoggora dhuftee bakki kun sirrii miti bakka kana sirreeffadhu malee akkan afaan qabadhee gola koo keessatti galee taa'u na gochuudhaan maaf tattaaffattu maali bu'aan keessatti bu'aa maalii kana keessa argattu sitiqqeessaan jedhu seerrabsaan jedhu hamma naa danda'ametti waa'ee Oromoo haasa'aa jira gadi bu'ee bashannanuu safarii kana keessa ijoollee bakka gaggaarii deemuu hin danda'a garuu. Dhiiga jaallawwanii tuna keessa jira akkaman godha akkasitti nan guddadde nama guyyaa tokko maqaa Oromootiin bishaan jige lafaa ol hin kaasin diisii keessa borsaa kaawwatee deemee naqee qofa barbaada faana. Kanaafi Oromoon akka gaariitti hubadda meeshaa ittiin waliin dhahuudhaaf. Ittiin nu cabsuudhaaf ittiin nu facaasuudhaaf deeman waa'ee gandeef gandummaati yeroo baay'ee warra ani beekuma takka jedha beekaa maqaa jijjiiratanii dhufanii kootaa faatiin ani nama artistoota irraa gaafa nuuf yaasa'u kootaa irraa naasa'a miti har'a baalee irraa naasa'e borimmoo jimmaa irraa naasa'a borimmoo shaawaa irraa naasa'a borimmoo wallagga irraa naasa'a jedhee mita sirbi bareedee jennaan sirba bareeda irraa naasa'a kootaadha hin dubbadhu olola baay'eetu gaggeeffama. Amantii jibbaa, musliima jibbaa, jinnii jibbaa. Al tokko sooshaal miidiyaan kun bakka amantii dhuma islaamaa jibbaa naan jedhanii narratti duulan cal. Yeroo isaan akka jiranii ramadaanaaf aadaaf abbaa kootiif waan ramadaanaa ergaaf waan aftariin ergaaf aadaaf abbaan kiyya musliima islaama jibbaa jiran ajjees immoo dhufan. Penteera inni ortodoksii jibbaadhaan haati warraan kun mana keessaa ortodoksiidha.
gaba mu waye pente ga mu wasa o inni sirbitu da kana pente ji ba sirbitu motumma waka yonna gadi buati dubisa ejitunis malon hattu samtunis in altu re galatia torbara kisa kana ni lalani jisani welch absurdo madu wada fitu kala qotto qarate dum made majir habtamun ramala sa namru da fit mali habtamu muru famata ta fatu wandan de se jeddo romoda kondum tunun barum sangafatu wanto kongafatu onne duwa sigafata of qabu sigafata akuma innikam barum sasadi se qabso bilisuma oromoti bosonatti galu abiya alasta ani hojjechun onne sigafata manabarum sade kun simbarvachis manabarum satin nake barad demiti journalistuma video editi goro manabarum satin barad demiti onne injirate nan hawasa ko kana wanto ko buse darbe ojette ojjechu dandesa male wannan nojjetu bushesu namat afsu namadau namagadi buzu abalun ganduma qab abalun malo qab abalun amantiti kanduma ke samaltu singes ojjedda romoda wandan desano jedda kan kesanif kanko walitti hadufu walitti dufne mojjen hawasa kana fa ojjenno ballada romon dacci romo ballada wan baaje da tojjechu dandeenya adara tojjechu dande samantira tojjed wan fetera tojjed kanadu wate sema nama daw nama alagomsu nama gadi qabsisu malif aje dure kenya rahase malif kana rahase tena ga nam ratti buru mal gati kaba kanan biye bilisomsita no bilisomsu dandeesu nadabda nadabde je na wan baaje sitirata nambeka male akka araba ke sanif silagu ya ta kosta ya so ndando ani rondu ma wantin haso kamera ko kisetti jallan qabso bilisuma oromotif wore gamtu fulla ko jora jiral isanin ilala sajir isan ilala na sajir qabsawo ta kenyan ilala ha sajir ije sari ke san ilale ha sajir amana ke sanin ganne nje chane jir isin tuna guddise la ni bua ke san tokko jeden isanin ilale ha sajir malek ganda harcaatu wakan danqo kosi ganda ke sedemtani sana lale na so ana buan qabu sadra darbe inde meje so kenjiran sanar fago injiran an harkan na zaajir waye daba siyasa smith daba siyasa wol dorgom su finason garu jo lebbo sona jortu fi moka baja guddan qab wan sam be ko baja guddan qab malim elemon kiltum fa barasani ke sesa kuma kana shiftat tinje da maturan baradar gigezas kanu majjeda manitur harras kanu majjeda manitur barawayade kesas kanu majjeda manitur guyato ko farasamani utube kani eda wordi ko dimo worra hattu anjeran hundisani e hundisani jeran elemo kiltura kase haga jalle marrotti ogganan jiran kun arab samadu muturan tikachadu muturan salpachadu muturan wombade tinje chadu muturan shiftai tinje chadu muturan hundisani tin yerosana sakaje chatron wirri yerosana isani oromote worrakanan dichane ture hinqana harqana umbarbadon ijollem bosona jirtu watu tibane namandumaf inif wayen oromokun namu undumaf walqitanif hundi walqitata oromoto udandeñe garu walqitanu nif wayen oromo wayen sabonuma walqitanu finif akakanati hubadda amma ana nadabsi suraf ana natti dududaf oji korana kuto hojjetani wa busu afu jedda ballada mafrakatu namakana sirra busudaf namakana salpisu namakana tikesu namakana gadi busu mafrakatu hojjedda wa andande sana wasa kana oromo vuwa hojjedda sabakana vuwa hojjedda wardiya gandanta ina wardiya ogananta ina wardiya dabanta ina sana oljira oromon usu oromo ninjiranne dabne njiru utu oromo ninjiranne gandin njiru oromo ma sanatu nda chaala hundan ol isa dachinamma irajiranne kun utu oromo nin dakute dachin sun yunjiru dura oromo tu dufe oromo dake bakkasana kubate lafa oromo jedame qe oromo jedame dabne kun utu oromo ninjiru te inijaramu oromo tu ijare oromo dabaka kenna oromo ma dabdursa sana wantinu bazu dandau sana tunu baz akko oromo tiyo yanne duwat damni ballala namni daba barbade tamuranda akka barasagaltami tokko sana kesanjiru barasagaltami tokko woma tokko tujira
Adda bilisummaa Oromoo jira, adda bilisummaa Oromoo gantee naan immoo maaltu jira? Opiidiyoo jira. Yookaan kana jala deemtaa, diina jala. Yookaan immoo sabboonummaa kana qabata. Harammoo dhaabni Oromoo baay'eedha. Walii kabajuu qabna. Bilchiginnaa namni deeggaru baay'ee jira kabajiif. Oromummaa garuu waliin qabda kabajaa kenniif. Adda bilisummaa Oromoo kan deeggaru baay'ee jira kabajiif. Siif hin ta'u yoo ta'e deeggarsi adda bilisummaa Oromooti inni godhu Oromummaa isaatiif jecha kabajiif. Kaafaa jala nama deeggarutu jira. Nama kaafaa jala deemu jira. Kaayyoo sanaaf nama du'utu jira. Kabajiif yoo akkas hin taane waliin eessa yoo ga'uu hin dandeenye? Walii kabajuu qabna. Dhaaba siyaasaa, ilaalcha dhaaba siyaasaa keenya walii kabajnee Oromummaa ishee bakka tokkotti immoo nu qabdu sana qabannee waliin deemna. Amantiinis akkuma kana. Oromoo ta'ee amantii adda addaatti nama amanu jira. Akkuman sila fakkeenya koo fudhadhee siit taasee mana koo keessa amantii baay'ee jira. Amantii musliimaa jira, amantii ortodoksii jira, kan pheenxeetu jira, kan immoo wabba tokkotti namanne jira. Akkasittiin jiraanna walii kabajnee. Iddoo adda addaa irraa dhufne, godina adda addaa irraa dhufne, bakka adda addaa irraa dhufne Oromummaadhaan waliin kabajnee walii wajjin jiraanna. Sababii ani waa'ee bultii kootii fakkeenya fudhadhee siit taasee kun barumsa guddaa irraa argattu. Dubbaddeen beeku kan har'aan dubbadde barumsa irraa argattu. Kanaaf yaa obboloota koo walii kabajnee Oromummaa ishee jettu irratti waliin adeemu. Waan baay'eetu addaan nu baasuuf tattaaffata. Waan baay'eetu addaan nu diiguudhaaf tattaaffachaa jira. Sababii dhaaba siyaasaan addaan nu baasuuf deemu. Sababii amantiin addaan nu baasuuf deemu. Sababii godinaan addaan nu baasuuf deemu. Diduu qabna. Diduu qabna. Yaadadhaa qabsaa'ota bilisummaa Oromoo. Isa Wallagga irraa ka'ee Harargeetti dhaqee du'e. Isa Jimmaa irraa ka'ee Wallaggatti du'e. Isa Boorana irraa ka'ee dhaqee Walloo keessatti du'e. Isa Baalee irraa ka'ee dhaqee kinoo Harargee keessatti wareegame. Isa Arsii irraa ka'ee dhaqee kinoo Tuulama keessatti wareegame. Qabsoo bilisummaa Oromootiif warra aarsaa ta'an yaadadha. Yeroo hundumaa gaafa waa dhufu isaanii yaadadha. Gaafa dubbiin dhufu isaanii yaadadha. Gaafa nama tokko irratti waa agartan immoo qorannoo mataa keessanii gaggeessa. Waan namni biraan maqaa jijjiirratee nama sanaan waa jedheef duukaa hin jedhina. Dhaabbadhaa ilaalaa. Biyya kana keessatti, biyya faranjii kana keessatti namni tokko yoo har'a keellee nama ajjeese yookaan yakka guddaa tokko yoo hojjete poolisiin qorannoo gaggeessa. Namni kun duraan akkam ture? Lakkii namni kun duraan ispiid tikeetii tokko iyyuu hin qabu poolisiin tikeetii itti kennee hin beeku. Amma rakkoo wayiitu isa qaba tarii mataa isaa dhukkubaa tarii waan tokko ta'e malee namni kun kanaan dura amala akkasii hin qabu jedhanii qorannoo gaggeessu. Gaafa waan akkasii agartan waanuma namni shan namni ja'a wal duukaa jedheef itti dabalamtaniin jedhina. Qorannoo mataa keessanii gaggeessa. Isa kanaaf inni obbo Taayyeen girrisaa jedheen waanuma agartan jala girrisaa inni jedheen isa kanaaf. Qorannoo gaggeessa. Abaluun kana godhe yoo abtaamuun kana godhe. Yoom kana godhe? Maaliif kana godhe? Maaliif immoo godhe? Kaayyoon isaa maal? Kanaan dura namni kun waan akkasii jedhee beekaa? Jedha qorannoo gaggeessaa. Waanuma namni shan namni kudhan waa jedheef duukaa buutanii dhuma nama golatti galchiinee ifinne eeyyoo wajjin jiraatu. Miidiyaarraa nama ariitanii fixan eenyu wajjin jiraatu. Isa dhaaba gaggeessu. Jawaar irratti kanatu gaggeeffamaa ture. Waggaa shanan irraa, waggaa ja'an irraa kana duula addaa turatti gaggeeffamaa ture. Manatti galchuudhaaf xiqqeessu lakkii jedhee sana keessa beesokke. Anaa waggaa meeqa guutuu lola meeqan irratti gaggeeffamaa ture nan dide waaqayyoon isaan eebbisu warra na gorsu arrayyuu iyyama isaanii keessa darbee naasa'aa jira. Dhiisi deebitti hin kenninaan jiru garuu kun deebii namaa kennuu otoo hin taane fakkeenya fudhadheen isinitti taasisa. Ani hin qabamu arrabas taanaan inni kanaan dura keessa dabarretu guddaadha. Akka gorsaattiin ijoollee gorsaa jira. Kanaaf waan akkasii gadi deebinee yeroo kanatti waan akkasii haasofna. Hin tolu nurraa. Hin bareedu. Rakkoo baay'ee keessa jira kanarraa akkamitti haasofna. Kuniyyuu waa'ee tokkummaa Oromoo wajjin waan walitti qabsiisan yeroo hundumaa gandeef gandummaa jedhan kanaaf hin kana haasa'a malee waan akka xixiqqoo waa'ee dhimma ofiirraa haasa'u sanaa fi sooshaal miidiyaan bananne namnis dhaggeeffatu hin tolu. Waan akkasii kana harcaatu akkasii bira dabarree dhumatu hojii hojjetta. Saree yoo nama ciniinte gajjiraniin ciniinanii waan akkasii bira dabarree dhuma hojii hojjenna.
rakkootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 71ffaa guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe asuma irratti goolabeen jira. Sagantaa biraan haga walitti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha. Ergaan kun yoo isinitti tolte waa irraa barattan hiriyoota keessan biraan ga'u hin dagatinaa isin jenna. YouTube chaanaalii keenya immoo sabiskiraayibii godha. Nagaatti.